Tinsuun gaabbitee Alaazarii waliin hiiknu jennaan osoo ati gaabbiteeyyuu otoo ati dhiisteeyyuu ani wantan dhiisu sitti fakkaatinii ani itti fufa malee hin dhiisu. Kanaafuu mooyituu goddanyaa koo hiriyaa koo jaalallee koo kanaanis wal barii jedheen irra biruma taa'ee jechuudha. Tinsuun baay'ee miira keessa galtee baay'ee aartee ati haadha akkamiitii kanii tidaarii ilmoo keetii keessa galtee bultii namaa jeexuu maaliif jireenya kee kan hin jiraanne maal gochaa bultii keenya laaqxaa jetteen jechuudha. Harmeen Alaazarillee ati kan nam kabanyee homaa na fayyaddu kana abbaa manaa kee hin kabanyee homaa na fayyaddu ani yoomiyyuu taanan gammachuu ilmoo kootii fedha akka barbaadde ta'uu hin dandeessaa jetteen jechuudha. Annaa dhugaa dubbachuuf baay'ee nama ajaa'ibsiisaa wantoonni ta'aa jiru baay'ee nama dabbara jechuudha. Innaa nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan na bira jiraatu isin biras haa jiraatu. Innaa viidiyoo kanaa laayikii sabiskiraayibii sheerii naaf godhaan isiniin jedha. Innaa akkuma argitan tinsuudha kan viidiyoo waraabe. Innaa wantoonni ta'aa jiru baay'ee na dhiphiseera baay'ee miira keessa na galcheera. Wantootan hin yaadnetu ta'aa jira. Wantoonni akkanaa hin ta'a jedhee waan hin yaadneef wantoonni ta'aa jiru immoo ituu baay'ee bitaa natti galeera. Ani immoo Alaazariin hiikuun barbaadu bakka nan hiika jedheen ture garuu amma immoo hiikuun barbaadu. Alaazarii baay'ee nama fayyaalessa. Baay'ee bakka nama dhabetti kan na cinaa dhaabbatu ammaaf lolee boruu bakka sanitti kan hin argamne gara laafessa. Isa hiikoo kan akkamiin heeruma jedhee gaafa yaadu akkasumas namoonni bilbilanii maaliif namoonni gurguddaan haadholiin kunniin bakka bultii kee hin diiginii warroonni naan jedhanii naan lolanii baay'eetu jira. Anis immoo ituu sassan dhagahee bultiin koo akka hin diigamne taasisuudhaaf dhiiseera. Innaa Alaazaar immoo gochoota kaleessa sana irratti baay'ee aaree baay'ee miira keessa galee jira. Ani warroonni koomentiidhanis maali ati jireenya tidaarii caalaa yookaan immoo jaalala namaa caalaa birrii filattee jettanii warroonni koomentiidhaan naan jechaa jirtanii ani akkasii miti. Wantoonni isinii galuu qabu osoo isinii ana taatanii tinsaayee taatanii akkam gootu ture. Bakka koo odoo buutanii of to'attanii mee ani odoon ishee ta'e yoo maaliin godha jettanii bakka kiyya kana osoo booftanii ilaaltanii maal gootu garuu gaafa taa'anii waa namaan jedhanii akka keessa jirassanii miti. Kanii ibidda keessa jiruu fi kan ba'ee ejjetee laalu tokko miti. Ani har'allee taanan borullee taananii badii qabaadhee miti kan dubbiin kun as gahee irra deddeebi'ee illee isinitti fakkaatinii maaliif jennaanii dubbii xiqqoorra kan dubbiin kun hundi ka'ee as gahee garuu ani barbaade osoo hin taane kan barbaade hin beektu jedhee yaada. Dubbii xiqqoorraa maa raftaarraa kan isheen kaaste dubbiin kun hundi deeme as gahee. Akkam beekutti mushurraanii hanga ji'a 3-4 hin hojjettu teessee hanka bakka bamti gaafa achi baatee amaatiin ebiluu sun bari nama akkanaati mucayyoo san mushurraa san akkatti tolee baate jedhanii warroota faarsanii dhaga'e malee warroota maasi dhukkubee ciistee jedhanii namaan lolan waan hin dhageenye fi ajaa'ibuma natti ta'e. Ani takkaa wanta akkanaa argee hin beeku. Ani sanuu na dhukkubeen ciisee sanuu immoo itoo irra deddeebite hin jedhinaa garuu wantoonni hunduu kaffeen lafiitii keessanitti raawwatamedha. Garuu immoo wantoonni ta'e kanatti baay'ee natti dhagahame. Homaa gochuu hin danda'u garuu kanan kaleessa raawwadhee fi warroonni isin birrii jettanii akkasii miti. Ani akka gaazexeessituu tanaa seenatti fakkaata gaazexeessituu. Akkasii miti garuu wantoonni isin beekuu qabdanii namni kuni akkamittiin wanta kana bitan akkamittiin as gahan akkam godhaniiti. Alaazaar Kubaasaati moo nama wajjin akkasuma immoo haadha wajjin obboleessa wajjin obboleettii wajjin jettanii yaaduu qabdanii. Anaaf Alaazaarii ergaa wal fuunee kanii
ji'a afur akkas taane malee osoo wali fuudhinii naannoo ji'a 10-11 akkas geenyee jirra. Garuu yeroo san gidduutii yeroo waxxaatinnatiitti jechuun dargaggummaatti hojjedhe dargaggummaatti hojjedhee kanaan harkatti qabadhee akka nama tokkootti uffadhee bareedee waan barbaade ta'ee yeroo kootiin akka barbaade ta'uu nan danda'a. Garuu animmoo wantoota san hundaayyuu dhiisee wanti kun boruuf na fayyada jedhee wantootan kaadhe kana osoon haadha qabu osoon waan barbaade qabu Alaazaar wajjin boru bultiin hin dhaabbanna jedhee kan Alaazaaritti kennee Alaazaar wajjin dabalameeti kan inni bitame. Warroonni siniif hin galin jedhee waan ayyaa dhufan kana dubbadhe malee kan ammoo itu as gubbaatti dubbachuu barbaadee miti. Anna anillee daf'ikoo osoon walitti hin heerumin dura wali fuudhin dura kan itti kenne birricha sababa saniin bitame. Gaafa ammoo itu ati dafqa kee baastee akkaataa itti fiddee kanuma fide santu beeka malee namni biraa si hubachuu hin danda'u. Garuu ammoo itu kan ati fidde kan ati dafqitee fidde gaafa ammoo itu kan inni odoo maqaa Alaazaariin ta'e natti tola. Maqaa Alaazaariin ta'uun natti tola. Garuu immoo maqaa kootiin ta'uun immoo itu Alaazaarii homaa keessan qabu jechuu osoo hin taane akka maqaa haadha isaatti hin jijjiiramnee fi ani kanan taasise. Gaafa ani kanan hojjedhe kanan keessaa qabu kana inni maqaa haadha isaatti jijjiire ani osoo Alaazaariin illee adda bahe wantoota suuqii tokkollee wanta ittiin banadhullee hin qabu meedaa qullaatti nafa jechuudha. Haala isheen gooterraan kan kana yaade. Isheen tuni akka nan barbaanne taasifti osoo kanan achuu bahu ta'e ani boruuf maaliin ta'a jedhee kanan yaadedha. Garuu immoo itu waan kootii keessa jira. Ammallee taanaan borullee taananii ani kananii maqaa kooti zoorti Alaazaar keessaa homaan qabu jechuu koo miti. Deebi'ee kanan ani xaare immoo maqaa haadha isaatiin yookaan obboleessaa obboleettii gaafa jedhamu hagam isinitti yoo hagamtu dhaga'ama. Annaa sirriidha kuni kadab qabbaa tokko maatii isaatiin jechuun ni dabbara garuu bakka kanatti eeyyee sirriidha. Innaa Alaazaar yaametiin jirattee Alaazaar dhufnaanii akkasuma goddanyaatiyyaa hiriyaatiyyaa isheedhaan wal barii. Innaa maalidha goddanyaatee moo jaalallee teetiitte? Innaa si wajjin haasa'uun barbaadu maaliif na yaamte? Innaa Alaazaar taragaaga'ee sina siraataan haasa'e. Innaa wanta na yaamteef bicha haasa'e. Ani wanta kaleessaa si hubachiisuuf si yaame sanummaa kophaa kee kootu sin jedhe malee maaliif kana wajjin dhufte? Abbaa barbaade wajjin deemuuf ergan qaba. Innaa duraanis haadha fidda isheen taate tunoo maaliin bakka kan tanaas hin galchu. Ani immoo intalattiin na gube maaltu ishee galche bultii hirsaamniitii keessa galtee mana qaramti. Ishuma borochi keessa mana qaranii baasanii. Innaa haala saniini tinsuun garaan gubatee jechuudha. Hin hiiku ofii keetii fichiin barbaadattee waraqaa galchite waan ta'eef majammaraa keetuma san laalaniituma si hiiku. Haatillee akka si hiikuun barbaada jettee. Tinsuun immoo hiikuun barbaadu itti kaleefeen gadda akkasitti. Innaa tinsuun ofii isheeti fedha qabaattee osoo hin taane hiikuu kana wantoonni isheen keessa jirtu miira keessa waan galcheef jechuudha. Gin ajaa'iba dhugaa rabbii haala kanaan nama wajjin dabarsuun irratti daaressuun namatti ta'e ofii isaaniiti. Jechuun kan ammaan akkana godhan ji'a 2-3-4tti hanga yoomiti gaafii namatti dhuuma garuu innaa viidiyicha akkas fakkaataa bakka isheen teessutti gatanii biraa deemanii innaa viidiyoo kana laayikii sabiskiraayibii sheerii naaf godhaa piliis.